Bulchisa magala adama kuta magala adam balati jiratoni ganda irrecha bala lula reddibin muda chajirun rakkof saat la muhiman. Bo lula kulkulla udabun rakkini chafa kasan saat lis dubbatan. Kuno akuma harga mukana lulan demsas bas galas nuwejira. Kanaf kuno akuma harga mukana meshani tin hojja nulle bishani nyatame kanjiru sausa in kan argitanida. Ata uti ammasimmo fundurat kandar bedarbe. Fundurati mal tauk amna jireni ke mal tauk abakanjaru yadan tanif yaddo ke sa kanugal cheta usat me akamu matan maru matan esa sen me war jala diga me jira manan jira ni ala jira ni ufan ni jiru wani nyata ni jiru me ma me akam ta me sin war lal tan ni manakan akam gol da in mangala fudan ni am esa dem kino guya sa deso ke ni harra romni amma amman trobajira me shak yelle kino gandat fe anjira ijolent yelle ganda jirani waan nyaan waan dhuun waan takka nuunafne manni yakka jiru ka jiru diggamee jira kufee jira seentanii ilaaluu hin dandeessanii waan takka haga ammaa kino waan nu godhan hin jiru ijoolleen tiyyaalee bakka ganda jirti manni kino ammallee boruus maaltu jira jedhee tana meeshaa kee fe'aa jira. Dargaggoonni waldaan gurmaa'uun oomisha bilookeetti irratti hojjechaa jiranis miidhaan akka isaan irraa qaqqabees himan. Qabeenya jiru waan biiroo keessa jiruu fi waan ittiin hojjennu hunda dinaamo irraa kaasee barbaadeessee jira. Miidhaan Wotikati kabin malak an dinamo gara dinamo sadi titi dinamo to kuna nu beri kuma sudu matin bitama nu gara na nu kuma di bala mafi wai wai di kuma di bala mafi shantama tisi kuda siminton kuntala shantama gara kuma sagal tama tin bitame waluma galet to tikati na nu kuma di bafuri akasi katil mamamu kabinya saiti kana rajiru qabeenya waldaa balleessee jira. Bo'oon kun bo'oo baay'ee guddaa akka ta'edha. Bo'oon kun egaa magaalitti keessa qaxxaamuraan handhuura magaalaa keessa kan darbee dhufu lolaan gaafa lola'u. Bo'oo kana qabatee akka yaa'udha. Egaa bo'oo kana keessas waggoota shaniidhaaf osoo hin qulqullaa'in akka hafedha hawaasa irraati kan nuti odeeffannee jirru. Egaa hawaasis bulchiinsi magaalaa xiyyeeffannaa guddaa itti kennuu dhabuudhaan egaa osoo hin qulqullaa'in durfamee osoo roobni hin roobin xiyyeeffannaa itti kennuu dhabuudhaan taatee balaan lolaa kunillee mudachaa akka jirudha. Bo'oo kana keessa akkuma argama jirtan egaa balfa garaagaraadhaan akka guutamee jirudha. Balfi as keessa guutamee jiru kun immoo lolaan gara mana namootaattis akkasumas immoo maasaa namootaattillee akka dambala'ullee taasisee jira. Bo'oon lolaan magaalaa handhuuraa keessa qaxxaamuree kan yaa'u kun egaa sababa qulqullaa'uu dhabuudhaan akkuma argaa jirtan kallattii kanaadhaan immoo bo'oo kana keessa darbe gara mana namootaattillee akka dambali'ee jirudha. Egaa sababa as keessa guutee walii wal qabatee bo'oo kana keessa darbuudhaan hawaasa naannoo kana jiru mana baay'ina naannoo kana keessa jirullee balaan lolaa kun akka miidhaa guddaan isaanirraa gahedha hawaasnis kan isaan dhugaa bahan. Obbo Kokob Akililuu hojii gaggeessaa aanaa mana qopheessa magaalaa Adaamaati. Rakkoo balaa lolaa kutaa magaalaa Dambalaa ganda Irreechaa irratti irra deddeebiin hawaasa rakkoof saaxilaa jiru irratti dursamee maaliif hojjetamuu dadhabee jennees gaafanne. Naannoon kun Bafarzoon jedhama. Iddoo saaxilamaadha. Ofumaafu bakka mana lolaati iddoo jechuudha. Meetiruma soddomaa ga shantamaatti iddoo lolaati. Maaliif lolaa guddaa tasiin darba. Galiin kun akkuma targitu galii guddaadha. Baay'ee guddaadha. Lolaa guddaa magaalaa keessaa fudhatee dhufa. Gaara gubbaarraa gadi dhufutti achii jalqaba waan ta'eef kana gidduutti wanta hojjetamee jira. Iddoo hunda meebii akkuma jetti forkaas goonee hojjechuu hojii ol qabatee rakkoon jiraachuu danda'a. Naannoo bakka bo'oon lolaa cabee dambalee miidhaa geessisatti hojjechuuf maashina barbaachisoo dhiyeessuu siman. Furmaanni yeroo gabaabaaf dheeraa adda baafannee jira. Furmaata yeroo gabaabaa keessatti wannoo kana asii bakka inni cabse kana maashina galchinee deebisnee siiltii fi wannoo seeleektii garaagaraatiin duuchuudha. Duuchinee wannoo kana babal'ifnu irraa xiqqaachuu danda'a. Dhaabachuu dhiisuu danda'a. Ammas humnaa ol waan ta'eef amma iddoo baay'eetti lolaan ka'u eessatti lolaan hin ka'a. Uumama balaa uumamaati. Eessatti waan ka'u kana mee akka tasaasitti dhufuu danda'a. Waan kana amma dandeenyu garuu amma humni magaalaa danda'u. Dhaabuu dandeenya kan jedhu kan itti deemaa jiru. Namoota yeroo ammaa sababa rooba cimaa balaa lolaan miidhamaniif deeggarsa barbaachisu bulchiinsi magaalichaa akka taasisuuf obbo Kokob dubbatan.